Guyyaa qiyaamaa namni jahannam qabsiifamuun nama sadihi jedhan. Allahu akbar. Tokko nama jihaada deeme jedhan. Tokko ammoo nama qabeenya sadaqatu jedhan. Tokko ammoo caalima jedhan. Jalqaba irratti ibiddi jahannam akka amma fakkeenyaaf yeroo sooma faxartu awwala maal afaan kaa'atta? Timira afaan kaa'attami. Jalqaba irratti jahannamintu wanni isin qabsiifamtuun jedhan thalathatu, nama sadihi jedhan. Tokko caalima, tokko nama dirree qabsoo keessa jiru, tokko nama waa sadaqaa heddummeessu jedhan. Nama caalimaa kana fidanii jedhan, nama caalima guddaa kana fidanii, ilmii si barsiise, barnoota sitti kenne, fiqhii si hubachiise, tafsiira si barsiise, akka gaariitti sammuun kee sii banee jira, mee waan an si barsiise san akkamitti itti fayyadamte jennaan, yaa Rabbii kiyya, nama kee barsiise, gabroota kee hedduu sababa kiyyaan qajeelanii, akkana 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 jedhee waan hojjete san duniyaa irratti Rabbitti gadi hima jedhan. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhuun, kadhabta, kijibda, kijibdee jirta jedhaan jedhan. Kijibde, wanni ati nama barsiifteef, wanni ati nama hubachiifteef akka liyuqaala laka caalim, akka caalima siin jedhaniifi malee Rabbii tokkichaaf jecha hin qaraasifne, Rabbii tokkichaaf jecha namatti da'waan goone, Rabbii tokkichaaf jecha nama hin hubachiifne jedhaan jedhan. Waqad qiila lak, duniyaa irratti akkuma ati barbaadde san caalima siin haa jedhaniifi caalima siin jedhe, namni hedduun si faarsee jira, ajriin tee duniyaa irratti fixamte, amma fuula isaa jahannami darbaa, gadi gargalchaa darbaa jedheeni gara jahannam ari'ama jedhan. Akkasitti, subhaanallah, agarti ikhlaasa waan barsiifnu keessatti, waan qaraasifnu keessatti Rabbii tokkichaaf qaraasisnaa. Maslahaa namaa follower ittiin heddummeeffatuuf, nama ammoo beekamtii ittiin heddummeeffatuuf, laa, lillaahi ta'aalaa, Rabbii tokkichaaf jecha, Rabbuma kiyyaaf jecha jedha. Hattaa yoo niyyaan biraallee qalbii keessa isin jiraatte, yaa Rabbi, niyyaa akkana badduu tana yaa Rabbi qalbii tiyya keessaa kaasi jedhaati Rabbii keessanitti haa warwaannu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ikhlaasa qulqullina isa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf haa kennu. Lammaffaa, namni guyyaa qiyaamaa ibiddi jahannam ittiin qabsiifamu nama dirree qabsoo keessatti wareegame jedhan. Nama jihaada deeme kanallee Rabbiin as yaamee, akkasi kunoo humna si kennee jihaadaan goote, mee akkamitti jihaada goote naaf himi jedhaan jedhan. Rabbii kiyya, siif jecha mormi kiyya citee, harki kiyya citee, siif jecha lolee, siif jecha waan akkanaa tahee Rabbitti gadi himata jedhan, waan akkaataa itti wareegame san. Rabbiin kadhabt, ni kijibda jedhaan jedhan. Wanni ati lolteef liyuqaala laka shujaa, akka namni ebaluun ebaluu goota, namni akkasii jegnaa, goonni akkasii hin jiru siin jedhanii namni si faarsuuf akkasitti sayfii keetiin nama fixaa turte. Waqad qiila lak, duniyaa irratti ammoo ebalu goota siin jedhanii haqa keessan fixatte, amma ammoo ati naaf jecha hin duune, na argaaf duute, gosummaa gandummaa jegnummaa kee sii haa beeksisaniif duute, gara jahannam geessaa jedhee akkasi fuula isaa qabanii jahannamitti darban jedhan. Nama qabeenya sadaqatu kanallee yaamanii, qabeenya sitti kenne, ni'imaa tiyya si kenne, waan nama hunda hiyyoomse, nama naannoo keetii hundi hiyyeessa, si ammoo si duroomse, mee qabeenya san maal itti hojjette jedhaan jedhan. Rabbii kiyya, qabeenya ati naa kennite san ebaluun sadaqadhee, ebaluun nyaachisee, ebaluun obaasee, masjida ebaluu jiraachisee, rakkataa meeqa hafuura baafachiise jedhee Rabbitti hima jedhan waan qabeenya godhe kana. Rabbiin kadhabta jedhaan jedhan, ni kijibda jedhaan jedhan. Ati niyyaa kee keessatti akka ibalu dureensa, yoo waa kennatu haga kennatu hin beeku, yoo ammoo kiisii isaa irraa 100 yoo kiisii keessa jiraatte 100 sana akkasuma facaasa akka namni sin jedhuuf, na argaafi malee ani sitti beekaa, na sobuu hin dandeettu jedha Rabbiin. Na argaaf ati qabeenya akkasi gad dhangalaasaa turte malee anaaf jechaa miti, ikhlaasa hin qabdu keessa keetitti. Kanaafuu namni hojii takka naaf hin hojjetin ajri isaa duniyamarratti waqad qiila laka, ebalu goota si ebalu ammoo arjaadha sin jedhanii, arjummaa teessan namni hundi sii hime, duniyaa irratti sii xumuramte wanni ati barbaadde, ammaaf ammoo kheyrii na biraa waan hin qabneef gara jahannam oofaa jedhanii gara jahannam akkasitti taraa jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf waan hojjennu keessatti ikhlaasni nuuf haa jiraatu, obboleeyyan Islaama warri barattoonni.